Kotra. Sinta. Sinta. Tole shamar kafune daawwattootaa fi kabajamtoota leensaa mul'una afaan jirtu nagaa keessanii nagaa keenya galata waaqayyoo hunduu nagaadhaan biraasiniin jechuu barbaanna. Qophii wayii qabna kanaaf ani fi biiftuuni qophii sana qopheessuutti jirra. Reefu shunkurtii fudhannee shunkurtii fuula keessan irratti muruudhaaf dhufne jechuudha. Kanaaf nu duukaa bu'aa isiniin jechuu barbaanna daawwattootaa fi kabajamtoota leensaa mul'una afaan. Asitti hojjechuun waayee jenneetu qorra manni suni. Kanaaf nu duukaa bu'aa isiniin jenna daawwattoota keenya qophii ajaa'ibaa qabna. Sanbatatti jechuudha. Shunkurtii sanbatatti qophii kana qaba jechuudha. Shunkurtii kiiloo inuma gaa jechuudha. Namnis baay'ee miti waan jechuudha. Kanaaf nu duukaa bu'aa. Biiftuunis shunkurtii ishiitu nama muddayyuu jechuudha. Ka inni hojjannaa naan jechaa hojjechuudha. Kanaaf daawwattoota keenya akkuma argaa jirtan biifoo akkanas akka kottu jedha asirratti. Sitti qorraa asirratti. Maal mintaa firra taa'e kan sitti qorraa waas sitti qorraa waan ta'eef achi qorra baqannee dhufne akkasitti kan achi butiin sitti ta'anna shunkurtii. Kanaaf daawwattoota keenya nu duukaa bu'aa isiniin jenna. Akkasitti miti lafuna narraa laal shunkurtii muruuf lafuna kanatti asii murta dursa. Biiftuun hojii baraa jirti. Kaaree asii nama rakkoodha. Maali achi miti? Asii. Akkasitti isa booda soo ta'etti akka keefi murratti akkatti keessaa baastaa jechuudha. Kana fakkaataa daawwattoota keenya kun akkasittiin bashannanaa hojii TV nuubanii ka'eeti. TV nuubanii kottu. Asitti ilaalaa shunkurtii bilcheeffadhee bullee boru immoo andaanqoo itti naquufani jechuudha. Waan itti naquufani. Kanaaf daawwattoota keenya guyyaa boruu bilcheessa waan ta'eef jechuudha. Har'a quncisee umureetuma gochuudhaaf inni yaa namni mucaan immoo buddeena achi waan argite hojjechaa jirti jechuudha. Mucattii isheen bira jirtu. Kanaaf fixee dhuftee garuu viidiyoo irra bahuun barbaanne jechuudha isheen. Kana malee shunkurtii ofii gootii kan muraa anu muraan jedheeni hojii biraa hojjechaa jirti jechuudha. Uffata miiccaa jirti. Sagalee qallas ishee beeku. Okay, godhiti sagalee isaa qallas. Nagubee jira. Kana fakkaataa daawwattoota keenya annamni daddafaka. Kana fakkaataa isiniin jechuu barbaada. Muruusaa garuu nu gargaarti. Kun akkatti miti? Gamuucee isaarraa qophise. Nagubee beekoo. Eeyya gurraatti keewwadha. Nama dhiisa. Akkatti? Gurraatti keewwadha. Nagubee? Oh my God. Nagubee shunkurtiisa. Zayitiin immoo xiqqoo qarnaseetu shunkurtiin nutti dabalee jira jechuudha. Firii shunkurtii jechuu qabna jechuudha. Gurraatti seeraan keewwadhe. Keewwadhe rabbii. Kunaas kanas wayii. Keewwadhe jira. Isumaan keewwadhe. Isa kana? Isa kana wayii. Ishi. Isa keewwadhu. Sekarang, kenapa itu? Kau mikir semua kasih mikir wade. Semua orang keewwadhe. Nanggu. Yang tak kasih jadi garu.
Eus bersih kan ngomong. Eus bersih sih. Suka. Yo itu kan nama gue Pasti. Kan teh. kisah foto su. Laki bereda di sini. Bereda kuncis. Media waktu lagi naga gafat betis. Ayah shamar kafuni kaya tada waktu. Lesa mana? Kenya. Nafa. Akam jurtiin. Sagale urfu itu dibal ko. Akan jirtu nagaa keessanii Aku nala kan sottu. fayyaadha. Naguma keessaniinki Jirtu. jirtu Akam jirtu. kan jirtu. Kota shunkurti murray. Tahu. Maaltu muramma kana dhugaa kuno. Uy, maalta? Murtama? Ani immoo murteesseen of wallaale. Narrifadhe. Ayah kakek aja latih skin karena mosi kurus ketika dak. Kakek aja latih skin. Oh my god, aku be. Mana bisa sekarang nanggumnya? Aku be tersungkumnya before God. Nanggumnya. Suka? Enggak. Tapi sekarang Bende ke watat. Uy. Nah gua kan kau putih mulut kaya jarada. Kau putih mulut aja ti. mana nanggumnya? Mana jo? Ana mo na gube bayi. Mana bisa kena dia waktu kasih goda. Gua daerah cuma dia di sana gua ada di pokok. Bukan kewat. Itu cuma dia kewat. Isa dia di sana kewat deh. Mana nanggumnya? Oke, kemana cuma dia di sana kewat. Ada waktu kayaknya sini suami cowok mamtani jirtu sampatatti irrana fina farsoon illee nabdee jira waan hunduu qophaa'ee jira narraana fina siniin jechuu barbaada qophii nyaataati qophii maaltu qalama beektu Daakoo sakkami korma guddaa yoon qalama Bor. Akkasi sinin jenna. Uy. Bereda ke sih. Bereda. Kana keessa fotosko? Ini foto. Mata saat malee marawanti isaaniiti. Illee mata isaati. Nunggu beka bifoko, nunggu beka ya. Kok ayas? Barri mana mera, barri nana. Ori tolse desse. Ori zimmette tolsenti. Boqqolloo kana dura fixxee miti, raafuu na dura fixxee miti maalan jedha ijoollee. Shonkooraan tokko barri irra jira, shonkooraa, abukaadoo. Na dura fixxeen isiniin jedha na dura nyaattee oolonni wayii labbiteetu kanaaf ijoolleen mana kanaan eegan kunoo kan isiniin jedha. Gubee haati kee. Gubee jira biiftuus kunoo reefu gubee. Kan qilleensa fudhu koo gabbaye. Haati kee saree koo. Hin gubee. Segube. Aizosh. Namuruma alatti murramale entau. Alatti murramale entau. Nugu. Mati bilang sisere. Kobata. Ini dalaka. Amma si kuncimne kanut. Kut. Baigati. Sitti mela mana turesu. Fi kulafta di aw amana wala ashin mulkati. Dhugaa waqaadii laftadiin bakka nuuf faataara. Ammas yoo walame ammas yeroo lafti kun galu adiin galchiin jedhee itti memurunaatti garuu nalli deemaa dhabudha.
bareedun misaati eko adini oke koshashanya inni ta'u waan matiqqoo irra kuchee tirata dhofkatu sugee kagabbeeti keessatti fudhu egaa daawwattoota keenyaa kun akkas haala kanarra jirra yeroo murrummoo walitti deebina hangasitti like share comment gochuun hin dagatiina aaraa warra taatan as dabalamaa gara maatii keenyaatti isiniin jechuu barbaanna kanarraan kanaaf immoo yeroo dhiyootti immoo gorsa baay'ee namatti tolu tokko qopheesseera isiniif hangallakkisaa ijoolleen keenya biyya harabaa maal akka gochuu qabdan haala kamiin maallaqa keessan qabachuu akka qabdan isiniifan himaa jechuudha. Qabannaa wallaaltanii biyya namaatti baay'ee keessan kan turtanii biyya namaatti dulloomtan guuttaniitu qabannaadha waan naanii maallaqa keessan namni maallaqa hanga qabdan qofatti isin jaallataa isin jechuu barbaada. Kanaafi ani viidiyoo sana isiniin gadhiisaa waan baay'ee irraa barattanidha jechuudha. Oh my god. Egaa like share comment gochuun dagatiina viidiyoo kanan gadhumaatti daawwadhaa isin jechuu barbaadna nagaatti tura yeroo shunkurtii murru yeroo nyaata sana qopheessin walumaan wajjiniin qopheessin jechuudha. Koleettiin gosillee dhufaa jirti. Qophii ajaa'ibaa ta'ee jira jechuudha. Qopheessa garuu sanbataadha qophiin koo jechuudha. Kanaaf nagaatti tura isin jechuu barbaadna. Ciao bye bye.